akkasumas nama bosona tiksuu 840 keessa islaamummaas fudhatteem. Abbaan Raagoo naannoo bara 1848 duunaan morkiin taayitaa gidduu abbaa magaalii fi obboleessa isaaniitti ulfaatee tureem. Abbaan magaal gargaarsa humna waraana abbaa Boogiboo gaafatee tureem. Garuu abbaan Boogiboo yoogaa injifatte kan islaama babal'isu irratti xiyyeeffatte ta'e qofan akkan si gargaaru ulaagaa siif kaa'a jechuunis itti maniim. Abbaan magaal erga fudhatanii boodam yeroo gargaarsa abbaa Boogiboo taayitaatti ol bahaniim waadaa eeguudhaan guutaniiru. Garuu gara jalqabaa keessa islaamni akkas gaarii hin turreem. Booda keessa garuu islaamni isaa akka gaarome dubbatamaam. Sababni isaas xalayaa Madiinaa irraa kallattii abbaa Joobir ilma mootii Guumeyn isatti ergame irraa ka'eetiin bara 1870 keessam ummanni geeraa hundinuu musliima ta'anii manni murtii kan shari'aa islaama ta'eeraam. Akkasumas sheekoliin baay'eenis keessa turaniiru. Yeroo sanatti bakki awwaalcha abbaa magaalis ni zayyarama tureem. Mootittiin geeraa Geenne Daagoyittiin Qur'aana 100 bitteem namootaaf qooduudhaanis beekamti turteem. Namoonni naannoo Gibee keessaa amantii islaamaa babal'isuuf shoora olaanaa gumaachanis baay'eedha. Fakkeenyaaf Jimmaan keessatti Sheek Abdul Hakim Limmuutiin keessatti Sheek Nasrullah Guumaa keessatti ammoo Kabiire Dansaatiin Guumaan keessatti ammoo Abbaa Yaa'oo fi Abbaa Nasiibeetiin. Sana booda mootolee sheekolii baay'eetum amantii islaamaa lafa qabsiisuu irratti hojjetaa ture. Isaan keessaa sheekolii 4 akka fakkeenyaatti haa ilaallu. Isaanis sheekota Guumaa, Muftii Guumaa, sheekota Geennaa fi sheekota Tijjeetiin. Kana fakkeenyaafan kaase malee seenaa sheekolii baay'eetu seenaadhaan lafa kaa'amee jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya kan inni har'aaf qabadhee dhiyaadhee kutaa tokkoffaa kanumaan xumuree qophiilee hafanii waliin turtii gaarii. Wallahi በጣም በዳጎ በዚዳቲ ወላሂ nama mucaa kana guddisu nu barbaada. Sagaleen isaan bareeda sammuu isaa keessaa iyyuu kan inni walaloo kana jedhu sinee galee. Rabbitti siif adabu bishii. Amin amin fajrii galatoomi. Mana tokkummaatti fooloo tolchaanii mana tokkummaatti dhufsheeran sii godha kottushii saatiitti sii tamacha'e. Kami jedhama mata dureen isaa ati isa kamii? Namni nama ta'uun hundinuu namumaa ituma ta'uu garuu saditti qoodamaa. Tokkoffaan namaa, lammaffaan dantaa ofii malee kan keetiin rakkannee ganamaaf galgala simiidhuuf adeemaa qananii kan keetu itti taanaan dhimma isa garagallaan konkolaataan karaa deemuu naasuu balaa dhiisee isa hatee deemuu homaasiif hinnaane balaansi mudachuu isa siyatuudhaaf jecha achiis gangalchuu tokko siif yaadu yoo hammeenyaa malee kan ofii jiraachuuf mallayyaa si buusuu kanumaaf jedhamu jarra kanaa namee fedhii ofiif jedhee kan sammuun hidhame inni sadaffaan ammoo maqaansaa namooma ituu rakkoo qabuu rakkoo keef cinqamaa isa tuubeela'uu beela'aa afaan kaa'uu rakkoo kee ituu arguu darbuus hin danda'u gaafati kolfite kolfee isa kolfee xaxxabatu
yeroo si dhukkubus isa ofii dhukkubsatu isa qananii kee malee dhiphinni kee isaan taane kan rakkoo kamiifuu fuudhee sin kennine kiiloo kana keessa ስለ ራምዛን ጊዜ እኒ ወላሂ ሰላ ናባር ሰነ ጊዜ ስኒ ዱቡ ሲተገዲሱ ናባሩ ማጅሩ ሰን ሽንት ቤቲን ጅራ ወረበል ካባ ዱቡን ሞነ ማን ዱቡ ጊዜ አከራ ጀደሲ ረቢና ጋነም ብልሽን ካካዱና ጀደ በር ሜሜ ካካዱ ዱፍ ነጀደ ጀደ ጉርማ ጦም ቃየደ ሞንጀደ ወላሂ ፈጅሩኔ ደሞ ሽንት ቤት እንዳለ ሻውቃለሁ አላህ ሳይዲ ambareeraan bakka haadharau nan dhuunfaara jireessana akkanaan jedhee si qeerroo akkanaan jedhee meeqa kadhuuf fuudhuufne jedhinaan jedhe naa baaraa ture boqofi naan jedhe dhuufuun kee dhuufuu sitta gadhiisu naan jedhee naa baaraa ture hin jiru ani deebira taa'een dhuunfaara jireessana. amma mana isaa qabachuu gisee deemnu muudiin isaa achuma natame beektaa ijoollee warreebde jennaan achumaan irraa baane. Saba baatanii no bakka nan reebamu. Suma dhugumaatti bar. Nufti sun sun Nufti jirti bar guyyaa suma laayif irra teessa. Yoo wallahi waraabbanne. Welcome Fatulubu. Kabari aludara kero jomano syariatlah. Wallahi Kero bar. Kero mudi kamara jomana. Ini first kya ada nyumko muit lo marago. Fatu welcome. Anja chuda. Welcome ati. Lame gafa yadatani amma jirtani gafa ni gafa Jafar comedy ni amma fa Paris hinjir qodami charbeta anis qodami charbushina kesa micine de sarak ma kakan isa badaiya ansani mice ke de bisarabeta gizengu guve sanin kaje wallahi dufu ina mitoko baraka namni tokko ciraan haadhati nahe mudannoo kana hin jennaan ni me malee mubee keessatti malee affaaniin Assalamualaikum Mube. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Koroi ma ko sagale ke koroi ma lati. Confidence ka da shi. Akan video Dubai Imarati. Ma shaitan ami tibana mubarak jare ke. Mati Mube. Ato yaar ko. Nama bira ture silki nama nazafu di jolle wada na bira. Ira chuda. Lesna fuda miti. No jolle nazafu di silki. Mali. Rumah kabula. Rumah kabdu. Kabo mai chuda ngabu tunte makini dufa. Gala to me aspe fuda ke. Ija ke ko fatto ko sharara no agarsis.
durbummaa qabdi naamana lama na lakkala kulan sini maali fi warri durbummaa qabanu xiqqoo miidiyaa kana irratti ija buutanii mul'atanu qabdi meeqa biraa durbummaa qabdu sababa barreeffadhu amma nama durbummaa qabne tun jedhee hundi isaa ol galeeti fatat jedhee ta'a yoo barbaade dugdaan kiisee yoo barbaade kanaan lapheen kiisa amma warri durbummaa qabne saalfii fixatee qaanyii bita jechuudha durbummaa qabaachuun immoo qaanyii guddaa ta'e jechuudha. Durbummaa qabaachuun qaanyii ta'e amma borra of keessaa baaftee dhufti. Eenyu kitaabicha barreesse dhiira barreesse maal jedhee dubartiin durbummaa qabdu dhiiga baattee deemti sheexana baattee deemti sheexanni siidhaa wajjin deema. Ingiliffa faaraanoo Dina marifat English. Virgin is very Mana makia beri betul dapat. Geser cuman.